Haaya akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii nu nagaa keenya galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'a immoo bakkee argama keenya mana ijaaraa jirra jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf manni kun kan obboleessaa Bilisummaati. Kanaan durallee viidiyoo muraasa waa'ee mana kanarraa isin biraan ga'een ture. Har'as egaa mana kanaa waa'ee mana kanaan dubbadhaa haa ta'u malee keessattuu ijoolleen mana ijaaraa jirtanii lafa bitattanii qabdanis jechuudha. As keessa waan ariifachiisatu jira. Waan ariifachiisaa kanallee waan isinitti himu hin jira jechuudha. Egaa manni kun akkuma argamu haalikkiinsaa hidhamee biyyumidhaan jechuudha. Haalikkiinsaa hidhameetiin jira. Naanna'ee fuuldura aga duubatti maragaan isaallee kara keessatiin xumurameetiin jira jechuudha. Kara alaa bichaadhaan in xumurree kara alaatiin immoo biyyoo wal jalaan bukeeffachaa waan deemanii fi kara keessatiin xumuranii kara alaatiifis biyyoo bukeeffatanii jiru. Akkuma argitanii kun saalooniidha. Saalooniinsaa bifa kana fakkaatuun xumurameetiin jira. Barandaan isaallee kana fakkaata. Haa ta'u malee egaa waa'ee ijaarsa manaa irratti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama gammachiisa, baay'ee namatti tola. Wantoonni ijaarsa manaaf barbaachisan illee yeroo ammaa kana gatii humna namaa dabalatee baay'ee tokko qaala'iitiin jira. Waa'ee qaala'insa jireenyaa kanarraa immoo qaala'insa jireenyaa nuun hin jedhan jettanii baay'een keessan hin sodaattu. Ani waanuma biyya keessa jiru malee waan biyya keessa hin jirre isiniif hin himu. Egaa gara dubbii ijootti yeroon darbu jechuudha. Ijoolleen biyya ormaa jirtanii mana haala kana fakkaatuun ijaartanii osoo hin xumurree kaarta pilaanii kan hin qabne amma yeroo kanatti magaalota hedduu keessatti kaarta pilaanii dirqama galmeessistu jechuudha. Lafa caraqaas ta'ee irra jireessaa kan isaan jedhanii lafa osoo hin taane mana caraqaa warri ijaarratanii qabdan jechuudha. Mana caraqaa kan kaarta pilaanii hin qabne haaluma kunoo mana kana argitaniin jalqabdanii haala kanaan kan jirtan kaarta pilaanii kan hin galmeessisne yoo ta'e dafaatii ariifadhaatii kaarta pilaanii galmeessisaa magaalaa keessa jirtan keessatti isiniin jedha. Warroonni immoo lafa qabdan lafa caraqaa qabdan jechuudha. Isin maal gootu yoo humni isiniif dandeessanii mana irratti ijaaruuf yaalaa jechuudha. Mana guddaallee yoo irratti ijaaruu dadhabdanii mana xiqqaa akkas luukii 30 20 waan akkasii 18 20 30 waan akkasii irratti mukuma xaalli gootanii irratti yoo rukuttanii kaartaa fi pilaanii ittiin galmaa'uu hin dandeessu. Malee namoonni baay'een keessanii lafa caraqaas bittanii akkasuma mana lafa caraqaa bittanii mana irratti ijaartanii osoo hin galmeessin yoona kan eegda yoo jiraattanii magaalaa keessa jirtan keessatti dhaqaatii galmaa seera aaraa baay'eetu jira waan ta'eef seera kanallee itti fayyadamaa irraa baraaramaan isiniin jedha. Egaa akka gorsa kootti akka gorsa boonittis immoo baay'een nama lafa bitatee waggaa 2 waggaa 3 booda irratti ijaara. Maaliif jennaan maallaqa lafa bitee erga deebi'ee maallaqa walitti qabaa. Maallaqa walitti qabatee sana booda gara mana ijaaruutti qaba. Amma yeroo kanatti immoo seerri ba'aa jiru guyyaa gara guyyaatti seerota garagaraati waan ta'eef ijoolleen baay'een lafa bittanii waan xiqqaadhaan jechuudha sirreessuullee hin qaqqabdu waanuma xiqqaadhaan qorqoorroo irratti rukutu lafa duwwaa sana irratti qorqoorroo rukutu irratti yaalaa irraa baraaramaa jabaadhaa. Viidiyoo keenya laayikii godhaa galatooma ulfaadhaa. Baay'ee.